Akkam jirtu ijoollee keenya nagaa keessanii nuti nagaadhaa. Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Amma jeneraal fiiziksii chaapter 1 paartii 5ffaarra geenye jira yookaan paartii dhumaa jechuudha. Paartii 5ffaa kanaanii kan xumurru hin ta'a. Paartii 5ffaatiin kan nuti ilaallu jalqaba irratti yuunit veektar kan jedhu kanadha. Yuunit veektar kan jedhu kana bal'inaan kan laalu ni ta'a. Itti aansuudhaan immoo akkamittiin yuunit veektaroota kanaa akkaataatti walitti ida'an kan ilaallu lammaffaa irratti. Itti aanee immoo akkamitti yuunit veektarii kana akkaataatti barbaannudha. Bal'inaanii kaalkuleeshinii gatii ta'ee fi hin laallaa jechuudha. Garuu ammanatti wanti ulfaatu hin jiru. Waanuma salphaadha. Waan kanaan dura caalmaa cimu miti. Kanneen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan yookaan miseensa hin taane jechuudha. Sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoon keenya akka isin hin jalaan dhokanneef godha. Sabiskiraayib hin goone taanaan viidiyoo qalliitti sarchi ta'ee isiniif hin dhufu. Kana malee immoo viidiyoolee yeroo gadhiifaman hin argitanii isuma laaltan iyyuu deebi'ee isin jalaa dhokataa jechuudha. Bal'inaan kan nuti ilaallu boordii irrattidha. Ijaan ilaalaa kaalkuleeshinii isaa hojjechaa deemna. Garuu jalqaba irratti wanti jedhu kuni unit vector is a vector that has magnitude of 1. Magnitude tokko kan qabudha jedha. Kana malee dimension lessedha. Dimension lessedha. Itti aanee immoo parpasiin isaa immoo maaludha? Specific direction kennuudha. Kallattii wanta tokko agarsiisuudha. Kan inni ittiin ibsamu amma fakkeenyaaf I hat J hat jennee akka kanatti ibsaa deemna jechuudha. Kana bal'inaanii boordii irratti kan laallu hin ta'a. Garuu magnitude of 1 jechuun maal jechuudha? Magnitude of 1 jechuun yuunit veektaroonni kun sadiitu jiru. Ispeeshaal warroonni ta'anii sadan isaaniiyyuu mataa isaaniitiin yeroo baay'atan yookaan inni tokko tokkotti yeroo baay'atu I times I 1 J times I 1 akkasitti deema. Keenis jira. Warreen kun sadiidha. Kana malee veektar addiishinidha. Yeroo idaanu termoota isaaniitti walitti idaana. AXI'n BXI'tti ida'ama. BYJ'n AYJ'tti ida'ama. Akkuma termoota isaaniitti walitti ida'ama. Kan biraa kan nuti ilaallu akkamittiin yuunit veektar kana akkaataatti barbaadanidha. Kan nuti ilaallu bal'inaanii kanneen kan ilaallu ni ta'a. Kana booda samariidha. Kana booda review questionidha. Review questionii kana hunda isaa yoo hojjedheen jira. Kanneen tokko tokkoon searchii gootanii argachuu dandeessu. Kophaatti waan hojjedhee jiruu fi hunda isaaniiyyuu gaaffileen qormaata irratti miiddii yookaan faayinaala irratti yoon dhufate kanneen fakkaatanii waan ba'anii fi assaayimentii irras waan garaagaraa irras dhufuu danda'a. Tokkoon isaanii hojjedheen jira ilaaluu dandeessu jechuudha. Kana booda chaapter 2dha. Chaapter 2 kan itti aanu chaapter 2dhaan kan wal agaru ni ta'a. Yuunit veektarii irratti kan nuti ilaallu mee kun veektarii yoo ta'e fakkeenyaaf kun veektarii yoo ta'e asiinii veektariin kunii kompoonentiin asiin inni qabu x'dha yookaan kallattii kanaanii x'dha. Kallattii kanaan y'dha yookaan kallattii olitti kan deemu y'dha jenna. Yuunit veektar kan nuti jennu 2 dimensional kanarratti jechuudha. Kallattii lamee kanarratti asiin kallattii x irra yuunit veektarii nuti qabnu i'dha. I'dha. Kallattii y irraa immoo yuunit veektarii nuti qabnu j'dha. I hat J hat jenna jechuudha. Yuunit veektarii. Yoo sadii ta'e immoo yoo kallattii 3 dimensional ta'e immoo asirraan z qabna. Kallattii z irraa yuunit veektarii nuti qabnu k'dha jechuudha. K hat jenna. Kanneen sadanii I J K'ni yuunit veektariidha jechuudha. Yuunit veektarii keenya. Kanaafuu veektar A kana gaafa ibsinu kun veektar A keenyadha. Veektar A kana gaafa ibsinu veektar A'ni walqixa AXI
plus AYJ plus AZK jennee ibsina. Warreen kun I, J, K kuni unit vectoriidha. Kallattii kan nutti agarsiisanidha. Mee fakkeenyaaf yoo akkas ta'e amma XY irratti asiitii vectoriin kuni asii 5 irra jira, asii immoo 4 irra jira yoo jenne as Y'dha, as X'dha. Kanarraani asiin kallattii I'dha, I hat, asii J haati irra jira jechuudha. Kallattii X irra kan jiru unit vectoriin keenya I'dha. Kallattii Y irraa J'dha. A keenya kana akkamitti ibsina? AX I'dhaan ibsina. AXI jechuun AX keenya asiiti 5dha. 5I plus 4J plus 0K jennee ibsina jechuudha. 0K 5I plus 4J plus 0K kallattii K irraa hin jiru gati ta'eef akka kanatti ibsina jechuudha. Addition of unit vector kan jedhu keessatti immoo akkaataa itti unit vectoroota walitti idaanidha kan inni agarsiisu. Kunis waanuma salphaa unit vectoroota termoota isaaniitiin walitti idaana. Mee fakkeenyaaf vector N keenya AXI plus AYJ plus AZK yoo nuu kenname, vector B immoo BXI plus BYJ plus BZK yoo jedhamuuf kenname, kanneen gaafa walitti idaanu vector A plus B keenya kallattii maan AX plus BX in the I direction plus AY plus BY in the J direction plus AZ plus BZ in the K direction. Akkasumatti walitti idaana jechuudha. Haaluma salphaa termoota isaatiin walitti ida'uu dandeenya. Mee fakkeenyaa fi kanneen yoo walitti ida'amaa jedhame akka kanatti yoo nuu kenname, vector A'n kana yoo ta'e B'n kanadha. A plus B yoo nu gaafate akkuma kanarratti ilaalaa jirru termoota isaaniitiin walitti idaana jechuudha. Amma fakkeenyaaf A plus B 3 plus 2 in the I direction, kanneen A plus B'n walqixa 3 plus 2 in the I direction plus 5 minus 7 asii ida'uu ta'ee maayinasiidha gatiteef asii 5 jennaa, ida'uu hir'isuu 7 in the J direction plus asii negative 6 minus 6 plus 10 in the K direction. Akka kanatti ibsinaa jechuudha. 3 da'uu 2 as 5 in the I direction plus 5 minus 7 jechuun immoo minus 2 in the J direction plus minus 6 plus 10 plus 4 in the K direction. Akka kanattiin A plus B akka kanatti ibsinaa jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya akka kanattiin hojjennaa. Mee akka kanatti yoo nu gaafate immoo kana fakkeenya tokkoffaa jennaa, kana fakkeenya lammaffaa jennee akka kanatti yoo nu gaafate immoo 6 in the I direction minus 10 in the K direction. Kana jechuun Y irra hin jiru jechuudha. J direction irra hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu kan akkamitti barreeffachuu dandeenya? N walqixa 6 in the I direction plus 0 in the J direction plus 10 minus 10 in the K direction. Akkanatti barreeffannaa. B'n immoo 7 in the I
plus 17 in the j k irratti 0 dha jechuudha. Kun immoo kanaafuu 7 in the I direction plus 7 in the j direction plus 0 in the k direction. Kanneen maal gaafatamne vector A plus vector B. Kana jechuun 6 plus 7 in the I direction 6 13 in the I direction plus 0 17 in the j direction minus 10 plus 0 in the k direction. Maalta minus 10 in the k direction dha. A plus B karaa salphaa akkanumatti kan nuti walitti daanu kuni waan baay'ee salphaadha jechuudha. Addition of unit vector kan jedhu kanumaan kan bira dabarru ni ta'a. Finding a unit vector kan jedhu kan laallu ta'a. Unit vectorii kana barbaadu jechuudha. Unit vectorii kana gaafa barbaadnu mee formulaan tokko kitaaba keenya irra kan jirtu A equals to A formulaan akkasii jirti kitaaba keenya irraa jechuudha. Kana jechuun isheen kun gurraachoftee barrooftee jirti. Isheen gurraachoftee barrooftee jirtu kuni vector A dha. Vector A. Isheen kun immoo magnitude of vector A dha. Magnitude of vector A dha. Isheen kun immoo unit vector. Vector inni kaa'uu dandeenya. Unit vectorii karaa gabaabaa gaafa barbaadnu unit vectoroota vectorii tokko yookaan vector A gaafa barbaadnu maal jechuudha? Kanuma over A jennee over A yeroo jennu A'n kun A'dhaan baddi yookaan magnitude kun akka kanatti barreeffamti. Kana booldi godhee vector A agarsiisaa jira. Magnitude immoo akka kanadha. Kanaafuu unit vector of vector A kana gaafa barbaadnu walqixa vector A kana irraa over magnitude of vector R ni akkas ta'edha. Kitaaba keenya irra kan jiru vector R ni walqixa x in the I direction plus y in the j direction plus z in the k direction. Magnitude of R jechuun immoo walqixa under radical of x square plus y square plus z square kana ta'a jechuudha. Magnitude of R immoo kana ta'a. Unit vector of R kana gaafa barbaadnu immoo vector R over magnitude of R kana ta'a jechuudha. Kana karaa gabaabaa gaafa barbaadnu kana ta'a. Yookaan immoo R keenya vector R keenya kana fakkeenyaaf walqixa x in the I direction plus y in the j direction plus z in the k direction over the radical of x square plus y square plus z square. Unit vector of vector R keenya akka kanatti kan nuti hojjennu. Kanneen akka kanatti barbaadna jechuudha. Mee fakkeenya kana akkasitti yoo nuuf kenne find a unit vector yoo nuun jedhee vectoriin nuuf kenname 3 in the I direction minus 4 in the j direction jedhee unit vector isa gaafa barbaadnu unit vectoriin maal jennee unit vector is equals to vector over magnitude of vector jenne. Vectoriin nuuf kenname kanadha. Vectoriin nuuf kenname 3 in the I direction minus 4 in the j direction over magnitude of vectorii kana jechuudha. Magnitude vectorii kana gaafa barbaadnu 3 square under radical of minus 4 square kana jechuun under radical 9 plus 1 6 kana jechuun 25 5 ta'a irra 5 jenna
3/5 in the I direction minus 4/5 in the J direction jennee yuunit veektarii akka kanattidha jechuudha kan inni deebi'u. Two in the I direction minus 4 in the J direction plus 5 in the K direction jedhee nuuf kennee find the unit vector yoo jedhee veektarii inni nuuf kennee isuma kanadha. Kanaafuu unit vectorii gaafa hojjennu unit vector is equals to vector v over magnitude of vector v. Mee jalqabama magnitude isa gaafa hojjennu magnitude of vector v wal qixa the radical of 2 square plus minus 4 square plus 5 square. Kun maal ta'a? 4 plus 1 6 plus 25 wal qixa 4 5 45 ta'a. Afurtamii shan 2 in the I direction minus 4 in the J direction plus 5 in the K direction over magnitude of 45. Kan akkasittis barreeffachuu ni dandeenya. 2/45 in the I direction minus 4/45 in the J direction plus 5 and the radical of 45 in the K direction. Akkasitiin kaa'achuu ni dandeenya. Akkasitti kaa'annaa jechuudha. Unit vectorii kana erga bartanii booda dirqama kan isin beekuu qabdanii cross productiin akkamitti akka hojjetamu kan biraan dot productiin akkamitti akka hojjetamu sirriitti baruu qabdu jechuudha. Gaaffileen isaa wal qabatanii gaaffileen akka carraa dhufuu waan danda'anii fi kanneen sirriitti beekuu qabdu. Kanaafiyyuu viidiyoo hojjedheen jira jechuudha. Hunda isaaniitiif iyyuu viidiyoon hojjetamanii jiru. Kanneen iskaalar productii yookaan dot productii kan jedhamu cross productii yookaan immoo vector product kan jedhamu viidiyoo hojjedheen jira. Gaaffilee keessatti gaaffilee tokko hojjedheen jira. Gaaffilee baay'ee hojjedheen jira. Isaaniin ilaaluu dandeessu. Unit vectorii kanaan gaaffilee baay'eetu baha jechuudha. Xiqqoo fakkaatu iyyuu malee gaaffilee baay'eetu baha. Akkas godhiitii yookaan magnitude isaatiin unit vectorii hojjedhuudha. Akkaataa garaagaraatti jechuudha kan inni qormaata baasu. Qormaata irratti gaaffii isaa kan dhufu akkaataa garaagaraatti. Kanaafiyyuu viidiyoo keessa seentanii ilaaluu qabdu jechuudha.